Magaalaa obboleessi kiyya jiraate sila naan dhaattu. Darabee takka saree qalti nama saree qaltinaayyuu yoon boru diira marma bahee warqeen naggalee ati faanna dhufte si bakti wallaahi bilaa qashi siin jenna gartalaattu. Ati akka rusa tatte malayyuu minaan baane wallaahi bilaa akka ati na cubbat kalaattu. Boda buura durii si gultee wallaahi billaahi. Ilaa tana tan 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 wanni isiin dhiyeen kan min keessatti ofii geessu tana. Innaa lillah wa inna ilayhi raaji'uun. Ee alla nama eedha. Anatti armaan gal'ar information 411 fuudha. Qashi. Alla xiqqoomnaan qabeen adda inni goonii umma baate goonii umma midhaaniti adda akka qorqondaa dhaanan wanni akka nama dheebeef du'uu. Are Sofi, are Sofi. Alla yaban yaban yaban. Tani tajilee dhageette malee in lakkisani. Ta waaqi balleesse sima fuudh sima fuudh saree baktii sima fuudh. Halo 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 jileet. Assalaam alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu qarfasti. Tan qaruuf hin deetu. 411 re oowwitu harkasii qaba durii baddayyu ya gaddeebit jileeta ya nami naafsi jiddu se na tabaki peke yake na tabaki chini hin dhageetayyo yaalini bubbeen ta'u misiyoolloo tanti qubnu fuune jilo badi jilo warri bad foongaalatiin bade tebeerreen bade jileet intaltaan intalta umfu karaa deemu irri hin baane. Haagoo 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 taabuya raachi qabtaa intalta nami dhaanuuniti. Waan hin dhedheen hin beekta oo qara sii garooba si fuudhee si ajooftu sokkoo baafatteeyyuu qarayyuu wanni kaan hin qabdu wanni tokko nami bad maan bad siin hin jedhin atararraat akka missin phirararraat si fuudhe uleenoo intal uleenoo jileetta abbo dhuga rabbi dubbanna. Gowwaa waan ani dheen intal waan enna siibii kakke callaaniti lakkisii jedheen abbo. Daalle son babbo kokaani daalleen garbadduu seete dhibata boranii isiin taanuu hayyeen lakkisa akkasum tochi intal tana midhaanuuniti tana midhaanuuni badi jileet. Jilo anqar waan dhara sitti hima duriilee nun beettayyuna. Ar haaretti fuudhe ya rekoodayye simu tanaa tayya wanni waan rekoodaniin hin qabne dhagaye. Sitti sun achi kaa'i dhibiitti olla kee deemanii wakkallaan achi fuute achi sumu fuute achillee gara fuute intal akka namichi nu baanu dhukkub daba fuute daktari sun buute intalti ammoon beektayyo moottu ana chappa na kiboko yake nam cuftayyuu yoo rabbiin guddaan akka kuumen beektayyo intalti sun karaa bahuun dhoorre duri. Oo akkan jirte beekta isi akkasii beekta ebelu fuudhe beekta nam fuudhe maal hin beekta nasiibee qaanqee qaqaqaqaqedhee namni bu'atta mutu hawezi chagua odo sila chaguanne iyyuu kamataan kee maddi fuun kamataan kee maddin dhageetta iyyuu jileetti ta akkasi suni sagalee seeyini sagal balleessatti achi deema eegta waan tokko hin dandeenye achum teettee buffettee fuula tokko teettetti waan hojjanne am teettetti na yaamtan ani hin dandeesse hojii si hin hojjedhuufi bisaan choollee intal na fuudhafi. Intalteen taana obbeessitti qabdi yeroo sagalee akkoo akka nam dhibban nyaatti. Nassi update taayee haawoo yoo lakkisan daqiiqa sitti sawaani yoo lakkisan hanqara isii lakkisan fedha. Sawa jileet siidha. Rabbi dambii nuudhaan finna rabbi dambii warraallee nurri hin kaayini sawaayee kireeditti illee xiixxiixxette. Nami qara akkanuma waan dassaa nama fedha kila mtu anataka udaku tu. Eenyu sun? Maa dallaa hin jala maa guurt oduu hin baratte oduu datte uff sessee been amal woote istollaa mizimaan qarasi hin gubate arsiinu dallaa hin jal deemti wanni imma akkan oduu feet haadhi oduu. Areeroyyaa. Ila hojii gaafadhu. Hambetta olla kan kee ba'uu dadhabe. Namni cuftina jibbeedha. Ammoo waan dhaga colleen si akka namatti jedha. Atin beekaa tareera hiyya waan dhossitu. Colleen maal naan jetta tareera hiyya. Waan sisiinette diirama fankaatu dhiirsaa sagaleen dhaabdu haalleen min isin dhiqattu adaayyuu. Alluun kee martee oduu nama caqasti min hunduu akka saree min biyya dur marte. Akkas naanatti. Namni adaayyuu ni layennu. Sisiinette. Sagaleen dhadhaabuun beektu naanatte. Maadhibii naanettan hin beekaa. Walluun kee marta Ayyee. akkanumaatti oduu nama caqastee akkanumaatti akka saree haamin biyya dur marta Ila. sagalee dhiirsa keetiin dhaabdu min dhiqattu adaayyuu. Duuba reeyyoon as gaafa atareera ani nareera tatteetiyyu. Akkamiin kichaafuu yaayuu kuttete. Iyo. Sagaleen dhaabadhu abbak dassamii ooftu. Waan cufisanii hin kennu. Wallaa colle qabrigiin isin an takkallee beeku waan nama hin caqabne areeratu yoo na beekte takkal dalla jala nama jala yana argite. Wallaa binnaa nan mana cufuun argite jechuu callee sin argite. Maaman maan itteen tu jala qabdi maaman. Isiin Areen wallaa rabbiin naan takka wallaa namaallee jala hin deemu takka utuu namaallee bishaan godhatin nan beektu qara. Hin beeka akka tassabeera. Waan naman hojjedha. Iyo. Areerri yoo na beeka maskiini rabbi koo muttan hojjete du'alla janna see rabsin ijjeesini wallaahi billaare na feetaati. Fedha. An akka malee waa cufsii kennaa iyyuu. An takka utuu namaa guuree argite. Iyo. Sawaadhiin wallaahi laa duub callasa. Isiin ofii akkam jirti? Akkisiin adaayyuu argite. Min isiin dhiqattu. Oduu nama dedeemti. Ijoollee isii akkasiin jirtu hin beektu. Akkas. An akka obayyu ka ijoollee xixiqqaa iskool geesse. Isiin ijoollee isii akkasiin jirti gartee. Ijoollee. Adaayyuu. Akka dabaa lafaan kaate. Hin kaatu. Melaaddu olla nama cufute oduu. Namni cufute namni waan uumuufi namaan jedha dharaareeru yaa. Dharaan. Dharaani taaddayyaan areeroo yoo na beeka maan natti himtire. Been bisaan tokko waraabbadhi duuba bulan sitti mayya. Been deemini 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 gulan ella sii bitayya. Ceeyayyee. Jileetti taa dhageettu tilaadduu. Innocent. Maskiininu malee kan rabbiitu na beekte akkan innocentii. Inta calle. Sima fuusiin jedhe. Inta martitti akkaan rooba sare baktii. Qashintit na dhageeffasiine dhajoofta jakuraa kanam roqaa ayyoom oduu dalla jalde. Wanni san nama machaa yaatan kana nu malee akka rabbiin nutti hime. Eensitti meensitti naanetta maskiin rabbi kasan birteettanii naa amattan. Ajoofta jakuraa kadham roqaa. Kijibdu. Sifaan beek wiixuu galaanatti dhufe sirbu terejaan lam bukkeettiin. Mimu sinileette. Daalle sun bobbokoka bokokaar makkan kee deemte akka namaa ajjaa. Warkir yokkotsi jedhan. Umba waahid eebbu mewwir wanta kollaa naa dhaga'uuti. Mata tawaat. Ani ijoollee xixiqqoon natti hime. Mtoto mdogo ndo ameniambia akka tana amattu. Saree baktii eegedhiin kijibdu. Ma kuttara simuutan. Oduun addayaan qabbaneessitu onnee 411 ni muhimu sana. Acha kasii fuun achiin fuun an tokkollee an takkallee nama hungu wallaahi billaa rabbi kiyya deebi'ee tusba'umti fuudhu malee waaqa nami karaama irra du'a wallaahi billaahi. Mimi hata annan takkallee namallee naman kan rabbiin guddaan kun beeku wallaahi rabbiin naa shahida. Walla asir kana jira mahribaan nun baase an takka namallee naman wallaahi billaahi siin jedha. Ammoo warri warra an kee yaa'e waa warri narraa dadhabaniif hata mimi sijui. Mimi hapana jua.